Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya hundi keessan baga nagaa dhuftan isiniin jedha daawwattoota keenya. Akkaataa recovery Gmail keessan jala recovery kaawwachuu dandeessan. Akkaataa Gmail jala recovery yoo jala jiraate jala kaawwachuudhaaf fi akkasumallee akkaataa isin Gmail jala recovery jijjiirachuu dandeessan. Ammallee akkaataa isin lakkoofsa bilbilaa Gmail jala kaawwachuu dandeessan isin agarsiisa. Egaa Gmail keessan jala recovery qabaachuu qaba Gmail keessan jechuudha. Bilbila takka eegaban Gmail keessan eegabanatanii recovery qabaachuu qaban isin jedha daawwattoota keenya. Egaa haala kanaan akkaataa isin recovery jala kaawwachuu dandeessan yookaan immoo recovery jala kaawwachuu itti dandeessan isin agarsiisa. Na waliin turaasin jedha warri haaraa taatan gara barnootaa osoo hin deeminiin duratti warri chaanala kan koo hin beekne yookaan immoo maatiin naaf hin taane yookaan immoo haaraa taatan jechuudha. Abduu Jimmaa jettanii YouTube channel gubbaarratti hogguu barreeffattan isinii baasa. Channel kan koo Abduu Jimmaa jedha barreeffadhaati. Haala kanaan fidee isinii baasa. Subscribe godhaati. Maatii kootti dabalamaa viidiyoo hedduu keessan jala darbee keessan argatin jira. Waa'ee Gmailitiif, waa'ee setting bilbila keessaniitiin wal qabate, waa'ee YouTube'itti wal qabate viidiyoo hedduu gadhiisan jira. Viidiyoo isin fayyadu yookaan immoo kan isin gargaaru isin fayyadu irraa argachuu dandeessu. Jala galaatii irraa baradhaa like tuquudhaan viidiyoo koo dhaggeeffadhaa isin jedha. Recovery Gmail keessan jala kaawwachuudhaaf setting kan jedhe bilbila nama hundaa ni jira. Setting ni sentu isin jedha daawwattoota keenya. Setting ni sentu recovery jala kaawwachuudhaaf setting bilbila keessan sentu. Egaa setting eegisentanii daawwattoota keenya ola xooftu eega ola xooftanii Google jedhee isinii baasa ni beektu baay'ee keessan Google service jedhee baasa yookaan immoo Google jedhee bilbilamtoota tokko baasa isin jedha. Google kan jedha kanarraa yeroo takkaaf ni tuqxu haala salphaateen recovery jala jijjiirrachuu dandeessu yookaan immoo jala kaawwachuu dandeessu Gmail keessan jala jechuudha. Yeroo isin Google tuqxan haala kanaa isinii baasa. Ammallee manager Google account kan jedhu kana erga gattuqxu Gmail jala recovery kaawwachuu yookaan lakkoofsa bilbilaa jala kaawwachuu yoo lakkoofsa bilbilaa jala hin jirre itti jijjiiruu jechuudha. Haala kanaan isinii baasa yeroo isin manager Google account tuqxan haala kanaa isinii baasa. Gubbaa kanarraa security kan jedhani barbaaddu security kan jedhani keewwattu jechuudha. Asirra security ra kaawwattu isin jira. Akkasuma Gmail jala recovery kaawwachuudhaaf fi Gmail isin recovery jala kaawwachuu barbaaddan sun gubbaa kanarra jiraachuu qaba. Egaa haala kanaan Gmail gubbaarra eega kaawwattanii kaatanii olli haxooftu daawwattoota keenya. Mallattoon kun kan isin bicaa taate yookaan immoo kan isin jijjiiramtu yoo isin paaspoortii hin beeknee fi yoo isin lakkoofsa bilbilaa jalaa hin qabnedha. Hamma kun paaspoortii isaa guuteen jira. Akkasumallee lakkoofsa bilbilaa jalatti guuttadheen jira. Lakkoofsa bilbilaa Gmail jala kaawwadheen jira. Kanaaf akkas taate raayitii taate jirti jechuudha. Kan namta takka bicaa ta'ee ta'a isin jedhu kun bicaa ta'ee ta'a. Maaliif lakkoofsa bilbilaa ka jalaa hin qabne yookaan immoo ka paaspoortii jalaa hin qabnedha. Akkasuma yeroo ola xoofnee ilaallu recovery kan koo jala hin jiru. Gmail kana jala add Gmail address kan jiru kun recovery jala hin jiru. Jala kaawwachuudhaaf lakkoofsa bilbilaatti guuttadheen jira. Lakkoofsa bilbilaa irraa jijjiiruu barbaadan xiyya kaatuutiin irraa jirtu lakkoofsa bilbilaa. Akkasuma hamma recovery jala kaa'ee isin agarsiisa. Recovery jala kaawwachuudhaaf egaa recovery field feed xiyyi kun ni jirti. Recovery Gmail kan jedhe field feed xiyya kana tuqeen Gmail takka fidee jala kaa'ee isin agarsiisa. Gmail bilbila irraa qabu jechuudha. Gmail isin achira kaa'achuu qabdan garuu bilbila keessa irra jiraachuu qaban isin jedha daawwattoota keenya. Egaa Gmail takka eega banattanii bilbila keessa irraa qabaattanii yookaan ofirraa balleessuu yookaan Gmail sana jala recovery kaawwattanii lakkoofsa bilbilaa hundaayyuu jala kaawwachuun isin jedha. Akka namoonni biraa bilbila keessa seenanii wanta isin gootan yookaan immoo wanta isin bilbila irraa qabdan ilaalle jechuudha. Haala kanaan isin baasa yeroo isin erga tuqxan isin jedha. Asirratti interview password jedha. Paaspoortii akkaataa itti jijjiira yeroo hedduu barseen ture. Warri akkaataa paaspoortii Gmail itti jijjiirachuu hin beekne jiraatte illee isinifan kaan commenti na barreessan. Asirratti interview paaspoortii beekuu qabdu paaspoortii Gmail keessanii itti naqxu bakka kanatti jechuudha. Paaspoortii Gmail keessanii bakka kanatti naqxanii makaatanii daawwattoota keenya sirrii ta'uu qaba. Paaspoortii Gmail keessanii next gootu eegatti naqxanii kaatanii next qaanii tuqxu gara fuulduraatti nuufaa recovery kaa'uudhaaf jechuudha. Next kan jette kana yeroo tuqxan haala kanaaf fidee isin baasa. Akkasuma yeroo isin next tuqxan haala isin baasa asirra bakka duwwaadha. Fiild feed ka tuqxanii tuma Gmail takka fidee sirra keessu bilbila irraa qabdan jechuudha. Asirratti tuqxanii tuma yoo Gmail bilbila irraa qabdan takka irratti barreessu bakka kanatti jechuudha. Fakkeenyaaf takka barreessee isin agarsiisanii. Haala kanaan barreessitanii eega kaatanii mallattoo kan next ni tuqxu Gmail bilbila keessa jiru eega barreessee kaatanii asirratti tuqxu jechuudha xiyya kana yookaan immoo next bakka jiru kana yoo Gmail likkiin ta'in haala kanaaf isin gaafata. Ammallee Gmail sirrii ta'e barreessuu qabdu isin jira. Haala kanaan daawwattoota keenya Gmail sirrii eega barreessee kaatanii next kan tuqxu amma eega Gmail sirrii ta'e barreeffatanii kaatanii ni tuqxu. Yeroo isin erga tuqxan Gmail isin ajjala keessan kaarratti koodii isin gala send new code jedha. Koodii sana xaxanii fudhateeftu Gmail keessa jechuudha. Verify godhi isin jira. Koodii verify gochuudhaaf dhattanii Gmail keessan keessa seentanii koodii fudhatanii fudhatu isin jira. Bilbila keessan walakkaan baataniituma Gmail ni seentu. Yeroo isin Gmail seentan koodii sun isin seenu qaba. Akkasumallee Gmail ajjala kaa'uu deemtan sana gubbaa kaarra ni gootu gubbaa kaarra hin jiraanne jechuudha. Gmail sun gubbaa kaarra asirra bakka profaayilii keessan tuqxaniitu bayyuu Gmail koodii irratti isin seenu sana gubbaa kanarra kaa'uu qabduun isin daawwattoota keenya.
Egaa asirratti keen irra kaa'ee isin agarsiisa. Koodii seenee jira asirra. Koodii kana kooppii ni godhattu erga tuqxanii barbaaddanoo koodii sana kooppii godhattu yookiin immoo sammuumatti qabattanii asirra koodii kana yoo barbaaddan paastii gootanii yookaan immoo kooppii gootaniituma asirraan baatanii hattanii bakka ammaa galchuu qabdu isiniin jedha. Asirraan baatanii bakka dhuftanii koodii sana galchuu qabdu isiniin jedha hundi keessanuu. Egaa yeroo fiddan haala kanaan asirra paastii gootu kaammaa kooppii godhattan sana paastii gootaniituma iyyuu asirra fiillafiitti kana jirti verify akka jettu kana ni tuqxu yeroo paastii gootee kaatan verify akka jettu kana yeroo takkaaf ni tuqxu isiniin jedha. Haala kanaan Gmail keessan yookaan immoo recover jala Gmail keessan jala recover kaawwachuu dandeessu ni jedha. Wantoota keenya hamma jala kaawwadheen jira. Dudduubatti deebi'een Gmail jala kaa'ee kana secret ka jiru jala seentanii Gmail achi jala jiraachuu qaba. Gmail achi jala argachuu dandeessu ni jedha. Dudduubatti deebinee waliin ilaalla secret jala gallee jechuudha. Secret jala galtanii Gmailin nuti achi jala keenya kaane kun asirratti recover jala jira isin jedha. Wantoota keenya haala kanaan jiru asirratti Gmail ko jala kaa'een jira alammaa minusida hamma jala kaa'een jira isin jedha. Akkaataa lakkoofsa lama kana on itti godhattan ammallee isin agarsiisa asumaan waliin deemna. Lakkoofsa lama on gochuudhaaf yookaan immoo two step verification on gochuu barbaadan erga tuqxu sanallee on godhachuudhaaf jechuudha. Erga tuqxaniituma haala salphaa ta'een on godhee isin agarsiisa hundi keessan iyyuu. Jettu kana yeroo takkaamni tuqxu gara fuulduraatti akkasumas lakkoofsa lama yookaan two step verification on gochuudhaaf yeroo isin erga tuqxan paaswoordii isin gaafata. Akkasuma paaswoordii asirra ni galchitu paaswoordii hamma ka Gmail keessanii jechuudha. Ka Gmail gubbaarra jiru sana asirra ni galchitu paaswoordii isaa jechuudha. Paaswoordii eega galchitanii kaatanii next ka jettu kan ni tuqxu yeroo takkaaf jechuudha. Paaswoordii itti naqxee kaatanii ammatti naqeen jira. Yeroo itti naqxee kaatan next ka jettu ni tuqxu gara fiillafiitii akkas gara fuulduraatti isin oofuu jechuudha. Paaswoordii liikii ta'e itti naqu qabdu bakka kanatti isin jedha. Haala kanaan gaa daawwattoota keenya on akkaataatti godhattanu Gmail bilbila keessa jiru on gochuu qabdu. Haala kana eegarra tuqxanii ganjallaa kanatti ammallee connect jedha isin agarsiisa. Connect ka jedha kana irra tuqxu akka inni on isin ta'utti jechuudha. Akkana yeroo isin irra tuqxan lakkoofsa bilbilaa isin jala kaa'atan isin agarsiisa. Ammallee save isin godhee jira gubbaa kanarratti save ka jedhu tuqxanii save godhattu qafoo keessan keessatti lakkoofsa ofiitti naqaa asirratti text message koodiin akka verify gootu akka barreeffamaa isin seenu immoo yookaan immoo akkasii dawwalaadhaan lakkoofsa sim card isin seenu barbaadee text message akka message isin seenu bilbila keessan irratti text message ni filattu. Bilbilli kun asirra jiraachuu qaba. Bilbilli qafoo keessan keessa jiraachuu qaba. Bilbilli koodii irra isin seenu jechuudha. Koodiin bakka kana bilbila message ni seena. Yeroo seenee asirra koodii naqattanii verify gootu isin jedha. Alama bakka Gmail fudhattanii hamma immoo koodiin seenu kun bakka message bilbila keessan ni seentu yookaan immoo bakka message itti isin ergamu sim card irratti jechuudha. Bakka san ni seentu yeroo takkaaf erga tuqxanii jechuudha. Koodii sana fudhachuudhaaf bakka sanarra ni seentu. Bakka kana seentanii koodiin kun awwalarra galee jira bakka message koodii kana sammuutti qabattee hidhattu isin jira. Koodii Googlein isin ergi message keessatti jechuudha. Koodii sana fiddanii asirra galchuu qabdu isin jaa hundi keessan iyyuu. Asirra galchitu isin jaa bakka kana darba kana koodichi likkii ta'uu qaba. Asirra galchitanii isin jaa daawwattoota keenya. Koodicha fiddanii bakka kana galchitanii kaatanii jechuudha. Koodicha egaa asirra galchitanii next ka jettu ni tuqxu jechuudha. Koodii sana eegatti galchitanii next ka jedhu fiillafiitii ni jirti. Next tuqxanii isin jaa daawwattoota keenya. Haala kanaan yeroo isin next tuqxan isin baasa. Ammallee turn on ka jettu kan jirti. Turn on ka jettu kan ni tuqxu yeroo takkaaf jechuudha. Turn on ka jettu kana yeroo takkaaf ni tuqxu isin jaa daawwattoota keenya. Yeroo isin tuqxan haala kanaan fidee isin baasa gara fuulduraatti. Turn on ka jettu kana yeroo isin tuqxan gara fuulduraatti haala kanaan fidee isin baasa. Ammallee yeroo haala kanaa isin baasee daawwattoota keenya on gochuudhaaf yookiin immoo two step verification on goonee jirra isin jaa daawwattoota keenya haala kanaan jechuudha. Yoo isin diqqata off ka jettu kana gubbaa kana off ka jettu kana jechuudha. Gubbatti kana bakka ofii kana tuqxanii deebi'ee ofii isin jalaa ta'a. Haala kanaan two step verification on gootaniirtu dudduubatti deetanii ilaaltu amma waliin deemnaa gara dudduubaatti jechuudha. Two step verification on goonee jirra. On godhamu dhiisaa maaliin ilaallaa dudduubatti deemnee setting secret ka jedhu jala gallee ilaallaa isin jedha. Egaa haala kanaan dudduubatti yeroo deebitan two step verification on ta'ee jira isin jaa kunoo haala kanaan jechuudha. Two step verification on goonee jira lakkoofsa bilbilaa jala jira. Recovery hamma jala keenya kunoo isaa kana daawwattoota keenya haala kanaan setting bilbila keessan yookaan immoo Gmail keessan lakkoofsa lama on dhaa fi Gmail keessan on godhachuu dandeessu jira. Haala kanaan setting bilbila keessan sirreeffadhaa isin jira daawwattoota keenya Gmail keessa jira recovery kaawwadhaa lakkoofsa bilbilaa liyyootti jiroo baddaa halkaatti jira. Barnoonni keenya irraa asumatti dhaabbataa irraa fayyadamaa like gochuudhaan share godhaa godinyaa keessan isin jira. Bilbila namni fayyadamu takka kana beeku qaba waan ta'eef share gochuu like gochuu irraa fatina hanga walitti deemnutti nagaan naa tura gaafii qabattan komentii naa kaa'aa.